Hello, ani kasiin jedhu atin akka abbaa maraafa, akka abbaa dabaleefa, akka abbaa gandaafa waa hunda namaan taatu akka isaanii. Anin jireenya kan kee kana jibbee jira. Jaalala kan kee kana keessaa bahuu barbaada, deemuu barbaada. Deemi? Hin deema. Hayyee ka'ee deema. Hayyee hin deema. Ka'ee deema. Kasiin jedhu taaksii eessaa argadha? Bilookii qabadhu deemi. Warra keenya ga'uuf sa'aatii meeqanarraa fudhata? Fagoo miti? Kottu nageessi. Ansi jalaa turaa deemi. Hin deemuyyuu ayyee. Hin deemuyyuu. Hin ta'a deebi'ee hin deemu. Viidiyoon kun jechuudha. Namoota otoo jaalala keessatti isin onnee qulqulluudhaan jaallattan waan qabdanirraa otoo isaan irraan qusatin jaalala haa ta'u, qabeenyaan haa ta'u, kabajaadhaan haa ta'u, waa hundaa keessa otoo kennitanii fi siin fedhu siin jedhaniif jechuudha viidiyoon kun. Namoota akkanaa kanneen jaalala keessatti si malee nin jiraadha jechuun danda'uudha qabda. Yoo isaan siin fedhu siin jedhan karaa itti agarsiisuu danda'uudha qabda jechuudha. Because ilmi namaa gaafa ati si malee hin jiraadhu lubbuun tiyya sirra irkattee jiraatti gaafa ati jette lubbuu rabbi uume kanaayyuu anatu si keessa kaayee jechuudhaaf waan xiqqishituyyuu hafaa jechuudha. Kanaaf namoonni mudannoo akkanaa qabdan of jaalachuu fi vaaliyuu keessan of keessatti tikfachuun baay'ee gorfamu. Namni gaafa na dhiisteen deemin si malee hin jiraadhu jetteeni si hidhaa jechuudha. Sammuu kee si hidhaa, sammuu kan kee yaadaan si xaxa. Otoo ati gammachiistu hin gammanne, otoo ati kennituu fi hin arganne, wanni kee hundi hin mul'atu. Dukkana isaaniif fakkaata jechuudha. Namoonni akkasii gaafa atiin of ta'ee jiraachuu ni danda'a, of jaallachuu ni danda'a. Okay, na jaallattu si jaalladha, na jaallachuu baattume is okay si malee yoo jetteen deebi'anii waan duraanii itti mul'achuu dhabisan si keessatti arguu danda'an jechuudha. Jaalala keessatti vaaliyuu fi baawundari